አንድ አንድ ኧረ ረቢ ስዳሉ ስንተነይ Nyaata kana mucaa Arsii tokko saahiba kiyya ture, Usaamaa jedhama. Bara sana hoggaa wajjin jirrutti nyaata kanaan goosisan ture beektaa. Nyaata kana naa godhee na barsiisee, guyyaa 2 3 oollee yoo godhuu baate harkaan hin dhiisan. Nin tolaa jee nyaanni kun bakka gaafa kaan inni na biraa maan deemin, ani wantaan see yeroo inni na biraa deemu nin beeka, dhiisiin jeen akkanuma laalee ijaan. Edaa wanti muuxannoo barbaada, gaafa inni na biraa deemu mee haa nyaatuma kana godhuu danda'u. Riga riga wanti idduma cita. Riga riga mee haa wal keessa yaa'u. Akkasittiin dadhabee dhiise. Seenaan itti qaba. Ijoolleen Arsii kan ta dhiiraatu akkasi godhuu beektu maalayyaa shamarranii. Arsitti martiin unkuruuraa sirraa nafuu sumaaf hin dhufaa jira. Akkasuma osoo akkam sirbi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota haadha Jaafar, akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii? Nagumaa nagaa keessanii, bag nagaa taatanii, bag nagaa jiraattanii. Yeroo baay'ee marqa Arsimaaf dhiisaa, Arsimaaf haa taa'u, waa'ee marqaa yoo jennu hin diddan, isin quuqa. Warri Arsii hin taane gurratti isin calawu. Mee ilaala shamarra Arsii akkitti marqitutti. Tokko indoom koppiraayitii irratti fida jedheetiin sodaadhee dhiise. Nama meeqanii? Nama 3 hin jecha, nama 3 hin marqaa jiranii. Sanni sodaadhee nama lamaan immoo nu amma argaa jirtan argitanii. Akkasi marqii Arsii. Moo ka qalladan kanaa miti. Akkasiin marqamee akkasiin nyaatama. Namni gariin hin jira, mi labbi labbii hojjanna ganama subiin kaanee jedhan marqa. Keef marqi labbi labbii hin jira. Maal jechuun labbi labbii marqaa jechuun? Jaarsa bokoksanii bar warri akkasitti ganamaan ka'anii labbi labbii jedhanii isiniin marqa jaarsa nyaachisanii jaarsa bokoysaan dhuufuun fixanii isiniin jedha. Kunoo akkana fakkaata. Yoo marqamee yookaan affeelamee geeffame akkana jira marqi Arsii. Argitanii? Marqa maqaa qabu. Marqa ila yoo nyaatan akkamii alanshan. Allah Allah Allah. Mee ilaala marqa Arsii. Maqaa qaba bar. Innumtuu maqaa qaba. Ijatti ilaalan jettammoo, nyaatan jettammoo, nyaatanii dhiisanii. Mucaan kun maal jedhee? Qamashaa jedhama sun. Qamashaa yookaan daraqoota jedhama. Naannoo biraatti illee afaan biraatiin maqaa biraa qabaatu ni mala, hin beeku. Garuu naannoo keenyatti takka qamashaa yookaan takka daraqoota jedhama. Qamashaan sun immoo amma garuu zabanni dhufee maashiniin hojjetanii, duraan harkaan hojjetan jecha, sirriitti hojjetan. Yeroo cidhaa, yeroo soomanni ga'ee, yeroo kamuu ni hojjetama. Yoo hojjetamee jedhee, fakkeenyaaf duraan amma yeroo cidhaa faa namni dubartiin walitti yaatee qamadiidha, qamadii fendagamee, oo abbaan danda'e kumtaala, abbaan danda'e madaabaraa, madaabaraa fi maal akkas dubartiin walitti yaatee jecha, walitti yaatee gandarraa wawwaamamtee hojjetti jecha walitti. Duraan jecha yeroo nu ijoollee san, amma kan maashinii jira. Innaa yeroo hojjetan sanittuu jechaadha. Wallaahi an beeku, hin hojjetanii, dubartii akka jigiitti waammatanii gandarraa itti laffa'anii dhufanii jecha akkasitti hojjetan qamashaa. Yeroo duraanii kun yeroo nu ijoolleeti, amma immoo maashiniin hojjechisanii. Kanaafuu yeroo kamuu jechaadha. Yeroo kamuu marqaa Arsii wajjin dorgomuuf warri yaaddan, nama kamuu haa ta'u, abbaa fedhe haa ta'u, bakka marqaatti warri Arsii wajjin dorgomnee ni marqina jettanii dogoggortanii jirtan. Fakkeenyaaf marqi asitti amma biyya ambaatti distitti waan marqaniif ta'eeti malee, Itoophiyaa keessatti yeroo marqanii dubartiin Arsii tokko yoo marqa marqitu bishaan itti buusaa itti buusaa hin marqitu. Aslan dubartiin akkasiin marqitu yoo jiraate itti kolfaniiyyu. Dubartiin yoo marqa marqitu bishaan irraan xaph xaph godhaa marqitu itti kolfani. Hin jiru akkamitti bishaan itti buusan? Dubartiin tokko bishaan haganatu ga'aa, soqiddi haganatu ga'aa, harceen haganatu ga'aa, hundaayyuu ofiinii beekti jechaadha. Tilmaamtee marqi kun horii meeqa ga'a, marqi kun wanti meeqa nama meeqa qubsa akkasitti beekti. Waa hundaafuu walumaa galatti namni marqaa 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 jettan, marqa marqinee nyaanne, marqa akkas goonee, marqa akkana taane, ara isinitti haafu. Ndeena odona. Namni wayiitu marqa labbi labbi, ijoolleen Tigree labbi labbi hojjetti naan jedhe namni wayii asirratti. Yoo maqaa dha'ee lubbuu na baasa waan ta'eef nattaafu. Innaa namni wayii labbi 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 hojjetti. ምንድን ነው የገንፎ ለብ ለብ? ምን ማለት ነው ገንፎ ለብ ለብ? Akkaati faaxee yoo fatee arrabsitu jette, marqa bule sana nyaachisuufi jette, marqa bule san, marqa asiin dhadhaan hoolaa sirraan gadi cabbi cabbi jedhaa marqite san, marqa asiin furu godhaa bulu marqite san na nyaachisuufi jetteeni haati faaxee. Innaa akkasanii obboleewwan kiyya, bakka marqaa sanatti osoo arsimaaf dhiiftanii isin jalaa gortanii bareeda natti fakkaata, gaariillee na fakkaata. Akkasanii marqi kan kenna kama arsiiti, bakka marqi dhugaa isiniin jedha, arsimaaf dhiisa, waan biraa fudhaa, waan marqaa shamaruma arsiitiif dubaruma arsiitiif dhiisa. Marqa maqaa qabu, marqa ana jedhe marqanii isin nyaachisanii bar, marqa ana jedhee laka maqaa qabu ka akkam tolu jechaadha. Kana isiniin jedha. በነገራችን ላይ yeroo tokko marqa kanarratti wal dorgomanii dubartii wayii arsima ta'anii jechaadha. Marqa kanarratti wal dorgoman. Oyi, jaafaraan cabse moo jiwaa cabse? Namni sirriitti marqee danda'e yookaan namni sirriitti marqee beekee kana badhaasna, kana badhaasna jedhanii dubartii wal morka walii dorgommii seenanii, subhaanallah, marqi hundaatu bareeda ta'e, humuun injifanne jechaadha. Inni biraa immoo yeroo tokko intalti abbeeraa kiyyaa nikaa hidhatamuu fi gaafa nikaa isiiti marqa kana marqanii geessanii, ka dubartiin ijoollee akkasitti asin kaleessitu gaafa soddaan dhufu ofii marqanii geessanii, amma mee namni faandishaa akaawuu takkuma akkuma qalbii gootee jaartiin abbeeraa kiyyaa, ani nama faandishaa osoo firii takkatti distii keessatti nambisiin akaayee birrii hagana shallamaa jette. Yoo san anii fi mucattiin isaanii tokko ganaafa dhufne, waggaa tokko, dubartii kanas baay'ee agasitti gadi hin buunu. Amma akkasii jenneen, ee akkasii jette, eshi jenneeni, hundumti isiitu distii ila tokko tokkoon akoofte, hundisi akaa'inaan jedhan, ayin akaa'u jedheen, macarrashaa maleen akaa'u jedheen. Gazaan hundumtuu akaayanii hin geessanii, macarrashatti ani hafe jecha. Macarrashatti yoo ani hafu, eshi akaayi kanaan jedhan, amma carraan kee ga'e, eshi jedheeni akaayee kaani. Firii takkatti gubattus keessatti nan bifne, firiis keessatti nan bifne. Fidaa jedheen, birrii yoo san dubbattanii hundumti keessanuu fidaa jedheen. Wallahi harkarratti sanuu jedheen, harkarratti nama akkana godhanii kenna waan jettaniif jedhee gixxam godhee irraa fuudhe jaartii abba guddoota kiyyaa. Jaartii abba guddoota kiyyaa sadii dhibba dhibbarraa fudhe, 300. Yeroo sanaan haaraa na shawwaddanii dura birrii lafa kaa jedhee lafa keessise, ergas immoo birritti laaffi godhee fudhe. Akkasii yeroo baay'ee namni waa tokko baqa hin beekna hin beeknu jedhee wanni jedha. An fakkeenyaaf marqii yeroo baay'ee ijoollee arsiitiif dhiisaa wanni isiniin jedhuu fi fakkeenyaaf ani naannoo biraan beeku, akka naannoo keenyatti arsii yeroo kamuu soddaa yoo dhufe kabajaadhaaf marqi dhiyaataaf jechaadha. Fakkeenyaaf galgala yoo mana ol seenaniiyyuu, mana warra soddaatii ol seenaniiyyuu, biddeenni yoo dhiyaate dirqama qoriin tokko marqi ni dhiyaata, dirqama. Qoriin tokko marqi ni dhiyaata. Qorii tokko marqa dhiyaatu sanii ati immoo haati tokko immoo intala isii wanti kun aadaadha, dirqama waan ta'eef ni barsiisti. Intala ofii ani haati intala ofii marqa hin barsiisne jirti na fakkaata, hin fakkaatu. Amma buddeena irra dhiphamanii marqaadha kan anammaa haati kiyyaa, dhugaa dubbachuuf, yeroo jalqabaaf soddaan kenna osoo mucattiin ani hin guddatiin heerumtee, garuu kanumaa ta'e akka tasaa ta'e haati tiyya dayanii ni dhufa jedhanii nutti himani. Soddaan dhufuu eda jedhanii yoo nutti himani, wallaahi akkamitti akka marqu, akkamitti akka qopheessu hunda isaanii takka takkaan natti himanii, isaan dahanii sirriirra ciisaa jiranii gumaata dhufe akkasitti anatu marqee nyaachisee jechaadha. Kanaafiyyuu haati kamuu ilmoon isii yoo guddatteetiin marqaa tokkoffaa oyitee xiqqootti sii marqisiisti, xuyyee xiqqishu wayiititti, achi yoo ol siite mootu guddootti sii marqisiisti, akkas osoo jettu baratti jechaadha. Fakkeenyaaf yeroo cidha jiru Yeroo akkas booyaa yeroo kamuu hin marqama Arsii biratti, garuu irra caalatti keessummaan kabajaa, keessummaan gugurdoo yoo dhuftu, kama buddeenni jiru, kama daabboon jiru, keessummaa kabajaa, keessummaa gugurdoo bakka hin jiraamire, namni nama guddaatu natti dhufe, nama kabajaatu natti dhufe jettuun hin jiraame. Marqi dirqama osoo buddeenni jiru, osoo foon jiru, osoo xibsiin jiru, osoo itti qaltu, osoo waan feeteyyuu gootu, Arsii biratti marqi qorii hafee jechuun dhageenyaan hin jiru. Akkasii yeroo tokko gaafa hoteelli Daraartuu eebbifamu jedhanii hin dhagaye malee garuu ijaan argine. Hoteelli Daraartuu gaafa eebbifamu Daraartuun marqa qopheessiteef jedhani. Atileetotaati. Yoo marqa qopheessituu fi Haayilelleen itti makamee dhufee atileetota Oromoo kana keessa taa'ee nyaachuuf yoo inni harkatti jedhu gad jettee qorii, jecha makaaniin dhagaye hin argine, qorii jalaa fuutee jette jedhan. Maal jetteen jedhani? Marqa kiyya Hayileen nyaachuu mannaa sareen nyaachuu wayyaa jette jedhan. Mammaaksa akkasitti yeroo baay'ee dubartiin Arsii akkasiin mammaayiti. Ammallee dubartiin Arsii yoo cidha deemtee, yoo booya deemtee, qorii isii hin laalti. Qoriin kiyya bahee fi warra cidha dhufe sanitti kennameef hin kennamneen ilaalti. Dubartii komattullee argean. Yeroo tokko dubartii wayii marqa akkatti gaarii kanatti affeeltee qabattee dhuftee qoriin isii sun hin baane, hin komatte. Wallahi dubartii komattullee jira jechaadha. Maaliif qoriin kiyya keessuma irratti hin dhiyaatini, maaliif hin ba'in jette. Kanaafuu marqi waa guddaadha. Asumaan immoo Daraartuun maaliif akkas jette yoo jenne, tarii Hayileen reeffa haadha isaa jedhanii biyya Oromoo Oromiyaa tana keessaa baasee, naannoo Oromiyaa tana keessaa baasee achi seessa fide, Baahirdaartu fide jedhanii lafee haadhaa guure. Innaa kanalleef ta'uu ni mala, hin beeku ka'ani. Waa biraalleef ta'uu ni mala, hin beeku ka'an. Ahammi ishee Arsii ta'uu isii beeka, cimtuu ta'uu isii beeka, Hayilee nyaachisuu dhabuu isii beeka. Goobas baga nyaachisin. Marqa Arsii warri nafxanyaa nyaatu jechuun tu. Inni haadha jaafee. Akkasanii asumaan immootu warri sagalee kiyya dhageettanii, warri marqa nyaachuu barbaaddanii kottaa na biraa, ani isinii marqaa isin nyaachisaa, dhugaa isinin jedha. Wallahi namni marqa nyaachuu barbaaddanii ayaam jiraachuu kottaa isinii marqaa. Baay'izawwee marqallee marquu sirriitti danda'a, alhamdulillah. Nyaachuulee sirriitti jaaladha. Ani marqa sirriitti jaaladha. Ani namni tokko mana isaa dhaqee ila xibsii na nyaachisuu mannaa marqa seeran jecha, marqa ulaagaa isaa guuttate, kan bukoo hin taane, kan kukkurfaa hin qabne, kan ulaagaa isaa guuttate yoo naa kenne, Allah, namni sun iddoo guddaa na biraa qaba. Sanuu dhadhaan dhadhaa akkamii isin fakkaate? Dhadhaa soddaa, dhadhaa turaa, dhadhaa bilchaataa, dhadhaa urgaayaa moo dhadhaa amma si biratti baysanii amma si biratti itti naqan qimamiin alatti baysanii? La'a, dhadhaa soddaa laal, dubartiin cimtuun laale dhadhaa soddaa ol keetti. Dhadhaa adada dhadhaa bayfattuun kan irraa as qiccee soddaa fi jettee addatti keetti. Dhadhaan sun gaafa soddaan dhufee achi buqqifamee as fuudhamu dhiisikame, yaa urgaa isaa, yaa urgaa isaa dhiisika. Dhadhaa akkasiitiin marqa na nyaachiftan jennaan dhugaa isin mangistiidha na biratti, ila mangistii mootummaa isiniin jedha. Akkasan obboleewwan kiyyaa, gara marqaa kanatti osoo nu waliin dorgomuu baattanii bareeda. Yoon hin dorgomne jettan immootu gaafa biyya gallee nu hundumti keenna walitti qabamne bakka lafa qixxee tokkotti dhufne haa marqinu. Eenyu akka injifatu, eenyu akka injifatamu haa addaan baasnu. Maaliif Arsirraa nama tokko, Shawarraa nama tokko, Wallaggarraa nama tokko, Booranarraa nama tokko, Jimmarraa nama tokko, bakka Oromoo kutaa 11 jedhanii bakka 11tti addaan qoodanii 11n irraa fidanii haa marqisiisanii, eenyu akka injifatu laalla. Ila dhugaa eenyu akka injifatu laalla. Dubartii Arsiiti marqaan immoo dubartii Arsiiti isin injifata. Kanaafuu osoo haafa'uu baattanii, warri labbi labbillee osoo isinitti hafe ammallee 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 osoo marqa marqine jechuu baattan, ammallee biyya tokkotti jedhan biyya san maqaa yoo ijoolleen natti aartanii okkotimatti marqanii garuu jedhan, akka dhagayetti bishaan itti buusaa, itti buusaa marqanii jedhan. Marqi bishaan itti buusaa marqan, bishaan bishaan jedha, akkamitti marqa ta'aayyuu aslan? Kanattu immoo oyiteen jalaan ibiddi itti boba'a, jalaan ibiddi sirriitti itti boba'a, adara bishaan itti buusaniin gubataan jalaa itti ol ka'a. Akkamitti marqa ta'a? Maadrii wallahi. Yaani baay'isawee allaaluu barbaada. Nama akkas marqu sanii bishaan gizema takkatti itti qixama. Durumaa marqi yoo affeelamu haxuma irratti ol fuudhanii mooqqaa yookaan haxumaa jedhama. Ol fuudhanii akkanatti qubaan qaqqabatanii ilaalan. Marqi kun jabaatee fi laafee, marqi kun sirrii malee cal'isaniituma harcee ittiin awwaalan. Harcee yoo marqiyyuu laafee laaqaa laaqaa suutaa marqa san ol baasanii safeedirra kaayanii harcetti gangalchaa itti gaddeebisaa, harcetti gangalchaa itti gaddeebisaa, achi waliin gaanii laaqan malee kana ka bishaan itti xab xab godhan ani wallaahi biyyanumatti dhaga'ee. Maaliif jennaan naannoo keenya hin jiru waan ta'eef biyyanumatti sanuu miidiyaa irratti haati kiyya akkanatti marqitii, haati keenya akkana nu barsiistee, bishaan itti buufataa itti buufataa dhaga'e malee, garuu an akki beekutti, akki baradhetti illee bishaan yeroo tokko itti godhama. Yoo marqi suni aslan marqi akkamitti jabaata? Harcee yoo itti naqan bara harkaan akkana qaqqabatanii ol fuudhanii haxuma irratti yookaan mooqa irratti ol fuudhanii harkaan qaqqabataa itti dabalanii bara harcee itti dabalanii laaqanii. San bira darbee immoo yoo marqi iyyuu bulluqatee nama harkaa harcerra marqa san ol fuudhanii haxumaadhaan yookaan mooqeedhaan harcerra gindoorra jecha yookaan gindootti yookaan qunnatti godhatanii harcee sanirra akkas gangalchaa gangalchaa deebisanii itti naqanii laaqanii, gangalchaa gangalchaa deebisanii itti laaqanii malee akkamitti dubartiin tokko oyitee keessatti marqaa, oyitee jechuun okkotee jechuudha, naannoo garagaratti addaan jira, okkotee keessatti marqaa bishaan itti xabbi godhaa, okkoteen sun ibiddi jalaan boba'a, jalatti gadi qabataa deema, gadi qubataa deema, yoo bishaan itti naqan immoo gubataan sun ol ka'aa deema, akkamitti marqama? Eshi marqi sunoo akkamitti marqa ta'a? Yaani bishaan bishaan hin jedhu keefi ani maa fahamtu wallaahi. Alaa kulla haal, insha Allah rabbi khayri haa godhu. Garuu warri bishaan itti buusaa itti buusaa marqina jettani sirri miti. Marqi akkasitti hin marqamu. Marqi kan marqamu yeroo tokko bishaan itti godhama, yeroo tokko tilmaamamee itti godhama, harcilleen fidamee of bira kaa'amee harcee suuta suuta. Tokkoffaa yoo koysiisanii keessa yoo itti jabeessan harcee bakka tokko ittiin awwaalan, suuta suuta laaqaa laaqaa laalaa akkasitti itti aannu jedhan. Hatta yoo jabaateyyuu marqi adarra itti jalaa laayixu, adarra itti jalaa laayixuun dirra gadhiisaa dirra gadhiisaa adarra bilchaatuun laafaa laafaa deemaa jechaadha. Kanaafuu namni labbi labbii marqa hojjannee jettan, please, maqaa marqaa hin balleessinaa, hin balleessinaa, haa hafu. Labbi labbii wanni jedhamu hin jiru. Marqa dubartiin cimtuun ganama subii salaata fajrii kaatee jaarsa ofii marqa nyaachifti. Laal, yoo masjida Allahu akbar jedhu laal, mu'azzinni kaatee salaata ofii salaattee kushinaa ofii seentee marqa marqitee abbaa warraa ofii yoo inni salaatee salaata galee soba jedhu osoo aduun hin bari'in, osoo ijoolleen hirribaan ka'in marqa nyaachifatan. Dubartiin cimtuun duraan akkasitti argine haadha keenya. Ka ammaa immoo osoo isiin raftu aduun baatii jechaadha, yaa rabbi kiyya. Ani Itoophiyaa ji'a 10 bichaa taa'ee yeroon sun yani yeroo bareedduu turte. Amma booda yeroo san ilmoo sin qabu, amma garuu ilmoo qabe. Unas akkuma afaaniin jedhu kana ka'ee ganama subii salaata fajrii ka'ee marqa marqee abbaa jaafee nyaachisamu osoo arrafu abbaan jaafee salaatee masjiidaan natti tara. Yaa rabbi kiyya, anummaan akkamiiti gaafa gale akkam ta'in? Osoo arrafu masjiida salaatee galeetti yaa ka'e yaa ka'e azaanonni yoo jedhan, yaa salphina rabbii kiyyaa to, wallaahi rabbi natti hin ergin. Akkuma ayyoo tiyyaa sanitti, akkuma ayyoon tiyya guddisan sanitti, ayyoon tiyya wallaahi ganama yoo abboon masjiida deemanii, yoo abboon azaananii salaatanii yookaan gaafa imaamni hin jirre salaachisanii maal jedhanii galanii, wallaahi guyyaa baay'ee arge, ayyoon salaatanii geessanii ka marqa marqanii yookaan waanuma ta'e ganama subiin dalaganii, wallaahi abboo kennan guyyaa meeqa arge. Aslan guyyaa meeqa hirribaa ka'ee nyaadhe wajjin haga salaata baradhe silaa masjiida abboo ma deemna ganama jechaadha. Yoo abboon deemanillee rakkoon qaba, naxiriin keenya keessan gadi ba'ee masjiida deema, yaani bareedaadha. Garuu jechaadha, amma yoo heerume bultii godhe an nama akkamiiti yaa tara? Yaani akka aayyoo tiyyaa sanitti ganamaan ka'eetiniin abbaa jaafee nyaachisamu osoo arrafu abbaan jaafee salaatee natti gala? Maa adri, wallaahi wallahi maa adri. Yaani ሀሳብ እየገባኝ ነው። ለማንኛውም ኢንሻአላህ nagaan haa gallu, rabbi nagaan naa galchu, nagaa yoo na galche ni ilaalame. Yaani torbaan tokkotti unkaan kijiba wallaahi daasbooraan biyyaan baati haga fedhe haa ta'u torbaan tokkotti galee akkasitti baratee akkas hojjeta jechuun ni ulfaata. Maaliif jennaan Itoophiyaa ibidda qabsiisnu kibriita tokko fittee lammaffaa yoo jammartu qabsiifta tokko jedhe. Yoo ibidda dibatanii bulchan malee yoo kushiinaan ka ofii ta'e ibidda dibanii bulchu. Dammoo ukkoo ibidda magaalaa mee eessa dibdee bulchita? Fakkeenyaaf iraatni yeroon hojjettee kararraa geessisa kasalarratti hojjetta. Mee eessa dibda qoraan sanuu eessaa fuutee dibda? Hin jiru bar. Walaa hin jiru garumatti dibdu iyyuu hin jiru. Deebi'eetiniin immootu an fakkeenyaaf duraan nu mana keenyatti ibidda ka dibnu muka fufurdaa fa'aa bobeessanii kaan jedhanii kasal maandaja irratti kasala maal jennee yoo rafuu nu kan dhadhaamsinee rafnaa miti ka kushiinaa bichaa ibidda ayyoon yeroo garii ijoollee ibidda diba ibidda dibdanii jedhan nu gaaf gariin daganna gaaf garii dibna. Innaa amma mee fakkeenyaaf magaalatti eessaa mukuma sanuu eessaa fuunee dibna muka muyni duraan bobeessatanii fi kaamma bobeessan addaani. Warra baadiyyaa yoo ta'e malee warri baadiyyaa baay'ee muyni waan jiruuf biyya isaanii akka fedhanitti cabsanii nu bira amma fakkeenyaaf qoraan tokko yoo bittu ba'aa tokko harree tokko yoo bittu wallaahi birri 1000 jedhan birri 1000 bittee ibidda dibdee bulchuun kabdaal wallaahi wallaahi kabdaal yaa rabbi rahmata nu godhika kasaluma ta'e irratti hojjetanna waan marqaan kan ani Itoophiyaa galee kasala irratti marqu garuu gaaf tokko marqee jira gaaf tokko harcee xurqoo yookaan harcee xurqoo jechuun harcee garbuu jechaadha. Harcee garbuu ho'ifamee sanuu wanti marqee fi daddafee hin muddame baay'ee beelofnee karaa deemnee gallee eessa akka deemnee yaadadhu abbaa jaafee wajjin ugur wayii deemnee gallee fagoodhaa gallee ana abbaa jaafeeti obboleessa isaati moo obboleeyyan isaati maa adirii namni hin jiran waliin ugur deemnee gallee dadhabnee beelofnee harcellee ni kaawwanniiti ka marqaati kasala kana sirriitti itti naqee kasal maandaja irratti dist irratti gaaf tokko marqee jira gaaf tokko qofa maaliif jennaan ibidda bobeessitee oyteen immoo daftee hin bilchaattu dafee hin bilchaatu marqi suni akkasii gaaf tokko ni yaadadha wallaahi marqee Itoophiyaa ta'e achi booda marqine yookaan hin kijibu qamashaa yoo ta'e silaa qamashaan iyyuu maashinii xixiqqoo tanaan hojjetamti qamashaa hojjedhe kana kana yoo taate malee waan marqaa hin marqine takka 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 ibidda irratti hin marqine maannoo wanni irratti kasal maandaja irratti hin marqine akkasii inshaallah ka rabbiin nagaan nu haa galchu mee ani haati jaafartuuni ta akkamii akka taateyyuu ganaa laaluu heda ganaa biyya galee tireeningii ba'ee of laaluu heda dhugaa dubartiin afaaniin haasoftu cimtuu tanaa moo osoo isiin raftuu abbaan jaafee salaatee maal jedhee masjida itti galee hirribaa isii kaasa yaa rabbi ani ta akkamiiti ወይኔ እናቴ አባቴ ምስል ani ta akkamiiti inshaallah rabba khayrii haa godhu wallaahi yaani kabdaal xiqqoo nama dhiba wallaahi inshaallah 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 yaa rabbi dubartii akkasii nan godhin dubartii osoo isiin teettu osoo isiin raftu jaarsi ala bahee ala itti galu yaa rabbi dubartii akkasii nan godhin yaa rabbi yaa allah.